Mahesh Mehta. Hello, maqaan kiyya Mahesh Meettaan jedhama. Anammaan tana nama gadamoojjummaa irra jiru. Biyyoota Islaamaa 15 daawwadhee jira. Biyyoota Islaamaa hundattuu bakki salaataa kan dhiiraa fi shamarranii biyya hundattuu adda adda. Masgida Nabawii bakki salaataa kan dhiiraa fi dubartii gargari. Karbaalaa, Najaaf, Kajmeen, Saamraa bakki dhiiraa fi dubartiin itti salaattu adda adda. Haa ta'u malee yeroo hojiitti iddoo Minaa, Musdalifaa, Arafaa, Safaa fi Marwaa akkasumas yeroo kaabaa guddicha xawaafan dhiiraa fi shamarran walitti makamu. Masgida Sagraa fi Masgida Laqsaa kan magaalaa Alquddisitti argamuttis dhiiraa fi shamarran walitti makamu. Sababni kanaa maali? Mr. Mahesh Mehta has asked a good question. Obboleessi keenya Mahesh Mattaa gaafii gaarii gaafate. Mahesh Mattaa yeroo dheeraa irraa kaasnee isa beekna. Gaafa IRF dhaabbate irraa kaasee isa beekna. Maasha Allah, inni nama Muslima hin ta'in bara 1991 yeroo dalagaa tana jalqabnu irraa kaasee nama kaasetta keenya fudhataa ture. Kasseetta lakkoofsaan hedduu namni fudhates isa. Akkaan yaadutti namoota Muslima ta'an hedduu caalaa namni kaasetta keenya fudhates. Gaafiin inni gaafate yeroo inni masjidota guutuu addunyaa irra jiran hedduu daawwatu bakka hedduutti iddoon dhiiraa fi dubartiin itti salaatan adda fooyamee jira. Garuu yeroo hajjii dhaqu Makkaa, Minaa, Musdalifatti bakki dhiiraa fi dubartiin itti salaatan tokko yoo ta'u adda qoodamiinsi hin jiru. Gaafiin isaa kana. Obboleessa, wanti ati hubachuu dadhabde addunyaa irratti bakka hundatti Makkaa, Minaa fi Musdalifatti iddoon salaataa tokkuma. Haa ta'u malee haala bakka san jiru irratti hundaa'uun, fakkeenyaaf yeroo gara Makkaa deemnu arkaana barbaachisaan achitti raawwachuu qabnu keessaa inni tokko xawaafa gochuudha. Yeroo xawaafa gootu san akkuma beekamu xawaafa yoo goonu Ka'abaa irra naannofna. Ka'abaan jiru tokko qofa, Ka'abaan lama hin jiru. Sababaa kanaaf namni hundi walitti makamee Ka'abaa irra naannawa. Akkuma xawaafa xumuraniin warri dhiiraa fi dubartiidhaa bakka isaaniif qophaa'e qaban Makkaa keessattuu jechuu kiyya. Garuu osoma xawaafa godhaa jiran yoo yeroon salaataa gahe dubartoonni gariin iddoo isaaniif qophaa'e san dhaqqabuu dhabuu malu. Haala kanaan yeroo dubartoonni bakka isaanii qophaa'e hin dhaqqabnetu jira jechuudha. Sababaa kanaaf yeroo garii dubartoonni dhiiratti makamanii yeroo salaatan arguun ni mala. Garuu qabatamaan yeroo gara duuba masjidichaa dhuftu bakka xawaafni ittiin godhamnetti dhiiraa fi dubartootaafis iddoon salaataa kopha kophatti qophaa'ee jira. Masjidota biroo keessatti ammoo hulaan dhiiraa fi dubartiin ittiin seenanu adda adda. Masjida Haramittis dubartootaaf bakki addaa ittiin seenan ni jira. Garuu yeroo xawaafa godhan walitti makamuun dirqama itti ta'a. Yeroo salaataa ammoo bakka isaaniif qophaa'e dhaquu qabu. Haa ta'u malee sa'aan qaban bakka isaaniif qophaa'e san waan isaan hin dhaqqabsiifneef dhiiraa fi dubartiin bakka muraasatti yoo walitti makaman arguu ni dandeenya. Haalli wal fakkaataan Minaattis ni jira. Haalli wal fakkaataan Musdalifattis ni mudata. Minaa fi Musdalifattuu dhiiraa fi dubartii saffaa tokko keessa dhaabbatan hin argitu. Waan bibittinnaa'anii jiraniif bakka guddaa waan ta'eef maatii ofii qabatanii waan dhufaniif akkuma Makkatti maatii ofii qabatanii dhufanitti jechuudha. Asittis maatii isaanii waliin waan dhufaniif walitti makamuu danda'an. Fakkeenyaaf lafa hektaara 40tu jira jedhi yaadi. Walakkaan dhiiraaf walakkaan shamaraaf yoo jennee qoonne haala kanaan maatiin wal bira turuu hin danda'u jechuu. Masjidota kaawwanitti garuu masjidonni sunniin xixiqqaa waan ta'aniif karaa salphaan bakka salaataa kopha kophatti ulaa seensaa fi bahiinsaas kopha kophatti qopheessuun ni danda'ama. Maatiin ammoo alatti wal arguu danda'a. Musdalifaa fi Arafaan lafa bal'aa hektaara hedduun lakkaa'amu waan ta'eef maatiin ammoo osoo adda hin faca'in hajjii gochuuf waan dhufeef Minaa, Musdalifaa fi Arafaatti bakka tokko turu jechuudha. Garuu bakka sanittuu yeroo salaataa saffaa tokko keessa hin dhaabbatan, bakka adda addaati. Garuu ummanni naannoo san jiru waan haalaan hedduu ta'eef waan adda qoodamanii jiran hin fakkaatu. Masjida Kheef jedhamu kan Minatti argamu osoo dhayite yookiin ammoo masjida Namraa Arafaatti argamu osoo dhayite dhiiraa fi dubartiif bakka adda addaattu jira. Akkuma masjidota kaawwanii jechuudha. Bakka bal'aa keessatti waan salaatamuuf maatiin walitti dhufuudhaaf ni rakkata. Saniin ala yeroo hunda dhiiraa fi dubartiin adda fooyamuu qabu. Adda fooyamuu qabu. Garuu kunuunsi argatan walqixa ta'uu qaba. Maaliif? Sababni isaa yoo akkas godhame hundi isaaniitu ibaadaa isaanii irratti qofa xiyyeeffachuu danda'u. Bakka san walitti makamiinsi saalaa hin jiraatu. Deebisaa siif kenne jedhee yaada obboleessoo. Men and women, they are supposed to be separate, separate but equal facility. Why? The reason is so that they can concentrate on Allah subhanahu wa ta'ala better and there's no intermingling of sexes. Hope that answers the question, brother. Yes, brother. Ayyoo obboleessa. Before posing my question, Gaafii kiyya dhiheessuun dura qopheessitoota sagantaa ajaa'ibaa fi guddaa kana dhiheessan galatoomfachuu barbaada. Yeroon gara gaafii kiyyaa dhufu ijoollummaa fi dargaggummaa kiyya heddumminaan musliimoota waliin waanan dabarseef walitti dhufeenya hedduu musliimoota waliin qaba. Haa ta'u malee gaafiin tokko yeroo hunda anaaf ifa hin taane. Innis hiikaa Allah yookaan Rabbiiti. Sababni isaa akka sammuu kiyyaa fi akkaataa hiikaa hiriyoota kiyya kan muslimaatiin naaf kennametti hiikaa musliimoonni Rabbii isaaniitiif kennan Hiikaa amantiiwwan biroo kennan balaaleffatuu fi hiikaa amantiiwwan biroo kennan fudhatuu diduu of keessaa qaba. Hayyummaa kee bu'uura cimaa waan qabuuf sirraa dhimma kanarratti faayideeffachuu barbaada. Your scholarship is very profound. I would like to be benefited by it. The brother asked a very good question, very important question, that he wants to know one thing which has been always in his mind. Obboleessi keenya gaafii gaarii fi gaafii barbaachisaa ta'e gaafate. Innis waan tokko kan yeroo dheeraaf sammuu isaa keessa ture beekuu barbaada. Akka Islaamummaatti hiikkaan Allah yookiin Rabbii maali? Akkasumas hiikkaan Muslimtoonni Rabbiif kennan waan hedduuf keessatti qabata. Innis hiikkaa amantiiwwan biroo faallessuu fi waan isaan jedhan mormuu kan jedhuuf keessaa qaba jedhe. Dhugumatti Islaamummaa keessatti hiikkaan nuti Rabbiif kenninu waan Rabbi ta'e himuu fi waan Rabbi hin taanes himuuf keessaa qaba. Rabbi eenyu ta'uu isaa beekuudhaan cinatti waan Rabbi hin taanes beekuun barbaachisaadha. Haala kanaan namni tokko sobaan ka'ee abalu gooftaadha jedhe yoo haasawe, hiikkaa san irratti hundooftee yaadni sun soba ta'uu isaa adda beeyta. Gaaffii hiikkaan Allah yookiin Rabbi maali jedhuuf deebisaan quubsaan Muslimni kamuu siif kennu Qur'aana irraa Suuratul Ikhlaas suuraa 112 aya 1 haga 4 kan jiru ta'a. Qul huwa Allahu ahad jedhi, Rabbi tokkicha, Allahu samad, Rabbi irkoo nama hundaati, lam yalid walam yuulad, hin dhalus hin dhalatus, walam yakun lahu kufuwan ahad, wanti isa fakkaatu tokkolleen hin jiru. Kun hiikkaa sarara afurii Rabbiif kenname kan Qur'aana kabajamaa keessatti argamu. Kun bu'uura amantiiti. Nama an gooftaadha jedhee of waame qormaatuufis hiikkaa akkaan barbaachisaadha. Qaama hiikkaa sarara afran kanniinii guutu nuti Muslimtoonni akka gooftaatti fudhachuu hin dinnu. Inni duraa qul huwallaahu ahad jedhe, Rabbi tokkicha, Allahu samad, Rabbi irkoo nama hundaati, lam yalid walam yuulad, hin dhalus hin dhalatus, walam yakun lahu kufuwan ahad, wanti isa fakkaatu tokkolleen hin jiru. Fakkeenyaaf fakkeenya takka isiniif kenna. Namoota Bagwaa Rashnish gooftaadha jedhanii amanantu jira. Yeroo gaafii fi deebii tokkotti obboleessi Hinduu tokko, nuti warri Hinduu inni gooftaadha hin jennu naan jedhe. Ani warri Hinduu Bagwaan gooftaadha jedhan hin jenne. Kan ani jedhe namoonni hedduun Bagwaan Rashnish gooftaadha jedhan jedhe. Kanaafuu yoo hiikkaa Allah yookiin Rabbii himnu jecha isa faallessus maaliif akka fayyadamnu siif ibsa. Rabbi tokkicha jechuun positive yookiin qajeela. Allahu samad, lam yalid walam yuulad, hin dhalus hin dhalatus, kun faallessuudha yookiin fuggisoodha. Maaliif kana fayyadamna? Amma nama Bagwaan Rashnish jedhamu kana haa qormaannu. Qormaanni jalqabaa qul huwallaahu ahad jedhi, Rabbi tokkicha. Hayyee, Bagwaan Rashnish tokkicha? Ilma namaa keessaa kan an gooftaadha jedhe isa qofa? Namoota dhibbaan lakkaawaman hedduutu an gooftaadha ofiin jedhan. Biyya teenya Indiyaa tanatti namoota kumaatamaan lakkaawaman kan gooftaadha ofiin jedhantu jira. Namoonni kumaatamaan lakkaawaman gooftaadha ofiin jedhanii jiran. Kanaafuu inni tokkoo fi tokkichaa miti. Hordoftoonni Bagwaan garuu lakkii, inni nama addaati jedhan. Hayyee, gara qormaata itti aanu haa deemnu. Allahu samad, Rabbi ol aanaa fi hirkoo nama hundaati. Rashnish ol aanaa fi irkoo nama hundaati? Yeroo galmee seenaa isaa dubbisnu, Bagwaan Rashnish dhukkuba asmiitiin qabamee rakkataa ture. Diabetes mellitus, dhukkuba sukkaaraa, chronic backache, dhibee duydaa yeroo dheeraaf tureen qabamee rakkataa ture. Yaadame, gooftaan asmii, diabetes mellitus, chronic backache dhukkuba jedhamuun qabamee rakkataa jira jedhuun akkamitti ta'a? Qormaanni sadaffaa lam yalid walam yuulad, hin dhalus hin dhalatus. Akkuma nuti beeknu Bagwaan Rashnish Mahadar Badashitti dhalate. Abbaa fi haadhas ni qaba. Bara 1981tti Ameerikaa dhaqe. Iddoowwan Ameerikaa kumaan lakkaawaman keessa deddeemee jira. Bulchiinsa Oregon keessatti wiirtuu isaa haarawa kan Rashnish Puram jedhamu bane. Yeroon booda mootummaan Ameerikaa to'annaa jala oolchee mana hidhaatti isa galche. Rashnish mootummaan Ameerikaa summii suuta suuta nama ajjeesu naaf kenne jedhee dubbate. Yaadame, gooftaan ol'aane summiin suuta suuta nama ajjeesu yeroo isaaf kennamu. Bara 1985tti mootummaan Ameerikaa biyya keessaa isa ariinaan gara Indiyaa deebi'ee magaalaa Punaa dhaqe. Achittis wiirtuu isaa haarawa kan ammaan tana Osho Commune jennee waamnu jalqabe. Arraan tana osoo Osho Commune dhayxanii yeroo daawwattan, bakka Samaadii jedhamu, iddoo eega inni du'een booda biyyeen qaama isaa gubame irraa hafe kaayame yoo dhayxan, dhakaa isaa san irratti Osho Bagwaan Rashnish jechuudha. Oshoon hin dhalannees hin duunes, garuu dachii tana gurraan dhala 11 bara 1931 irraa kaasee hanga Ammajjii 19 bara 1990tti daawwate jedhamee barreeffame. Hin dhalanne hin duune, garuu dachii tana gurraan dhala 11 bara 1931 irraa kaasee hanga Ammajjii 19 bara 1990tti daawwate. Siidaa isaa san irratti biyyoonni addunyaa garaagaraa 21 viizaa gara biyya isaanii isa seensisu isaaf kennuu diduu isaanii barreessuu irraanfatanii jiran. Yaadame, Rabbiin ol aane gara dachii tanaa dhufe biyyoota garaagaraa daawwachuudhaaf viizaan isa barbaachisa jechuun maal jechuudha? Qormaanni xumuraa walam yakun lahu kufuwan ahad. Wanti hubachuu qabnu, qaama tokko waan dachii tanarra jiru waliin wal bira qabnaan wanti sun gooftaadha jechuun rakkisaadha. Walam yakun lahu kufuwan ahad. Akkuma beeknu Bagwaan Rashnish areeda adii qaba. Akkuma ilma nama kaawwanii ija lama, funyaan tokko, afaan tokko, harka lama qaba. Qaama dachii tanarra jiru waan biraa walii wal fakkaataa taanaan wanti sun gooftaa miti. Walam yakun lahu kufuwan ahad. Fakkeenyaaf namni tokko Rabbiin ol aane dachaa kumaan Arnold Schwarzenegger caala osoo jedhe, maqaa Arnold Schwarzenegger dhagahuun ooltan. Namni kun maqaa nama jabaa dachii tanaa jedhamuun beekama. Mr. Universe, nama dachii tanarra jiru keessaa nama jabaa jedhamee beekama. Qaama tokko waan dachii tanarra jiru waliin wal fakkeessinaan, Arnold Schwarzenegger ta'ee, Daaraa Singh ta'ee, King Kong harka kumaan caalee, harka miliyoonaan caalee, waan tokko waan dachii tanarra jiru wal fakkeessitee wal bira qabnaan wanti sun gooftaa miti. Walam yakun lahu kufuwan ahad. Obboleessa, kun gabaabinaan hubannoo nuti waa'ee Rabbii olaaneetti qabnudha. Lahu kufuwan ahad. So this, brother, is in short the concept.